Waan nyaanni hin jiru, uummanni nyaata malee dhuma. Ni qonna namaa safara. Dachuma tiyya qotee namaa safara. Jaartii fi jaartiin huccuu takkaan sagada. Huccuun tun otoon hin miinye akka masaamunaa caccabdi. Waan uffatan hin qaban. Malkanyaan kanarra nyaata, asirra nyaata. Ooyiruun ta'e inni qotta, isaantu nyaata. Yaani yoo agartan nama jabaadha gaafatan. Ilaa ammaan tanallee nama jabaadha dalagu. Dalaa dhufanii, Hararraa dhufanii, Wallaggaa dhufanii, naa tokko waan addaan hin qooddu. Afaanuma kanarraa malee gosa teessaa afaan. Ijoolleen Oromoo, shamarran Oromoo mugaa fi kisaa baqalamaan rasaasaa jaanitti fixan. Otoo jarri sun qawwaate horiyaan hin dhuftu jechuudha. Hin dhuftu abadan. Sirtumaan idilee kora jedhe amata 100 horiyaa ta'e guyyaa tokko horiyaa ba'uudha isinii jira. Isin hundaa. Eenyu fa'aa wajjin turtan? Ani Elemoo Qilxuu mana kiyya ture. Jaartii garaa qabdu qaranii, ijoollee xixiqqishoo qaranii, maaltu nu hafe mee isinummaa laalaa mee maaltu nu hafe? Bu'uureessitoota qabsoo Oromoo keessaa tokko kan ta'e kanarra lubbuun jidduutti argaman kabajamaa ulfaataa abbaa seenaa hambaa goototaa Adeeroo Abdullaahi Lungooti. Kan isin waliin turan Sabaloo Hadi. Adeeroo Abdullaahi Lungoo, baga umriin jiraattee wal agarre. Galatoomi baay'ee. Egaa jalqaba bakka itti dhalattan, haala guddina keessaniitii fi akkamitti akka biyyaa baatan adeemsoota ijoollummaarraa turee keessa turtanirraa osoo nu jalqabdanii, haala jireenyaarraa achi booda gara gaaffiileetti aanutti. Waan itti dhaladhe Kurfaa Callee, baadiyyaa Kurfaa Calleetti dhaladhe. Baadiyyaa Kurfaa Callee dhaladhe waatu jira, yaani gaafasiiti cinqii jira. Addunyaan tun nyaatuma ittiin hundaa'u. Waan nyaanni hin jiru, uummanni nyaata malee dhuma. Ni qonna namaa safara. Dachuma tiyya qotee namaa safara. Malkanyaan nu nyaatti. Mangistiin nu nyaatti. Nu tokkuudhaan waan nyaannu hin qabnu. Nyaannee garaa hin qabnu, uffannee qaamaa hin qabnu jechuudha. Hin dalaynaa, ni qonnaa, namaaf safarra. Amma waatu jira, qarni 20 kana waatu jira, maaltu jira? Yaani uummanni mangistiin takka yoo ati dalayde beesirraato jedhanii maallaqa sii kennan. Amma gaafa san hin jiru. Maal godhan? Askarri si qabanii askaras godhe, huccuuteetiin lolta. Kophee hin qabdu, nyaata hin qabdu, uffata si kennu, inni horii fudhata bas. Nyaata sirraa fudhata, horii sirraa fudhata. Maali? Maaltu jira? Amma farqiin waatu jiru. Ammaa fi kalee maaltu jira? Kalee namaa fi dachii teetii fi waan adda taate malkanyaa kennan. Malkanyaan kanarra nyaata, asirra nyaata. Ooyiruun ta'e inni qotta, isaantu nyaata. Hogguu kana abbaan irraa huccuu hin qabu, jaartii fi jaartii huccuu takkaan sagada. Jaartii fi jaartiin huccuu takkaan sagada. Huccuun tun otoon hin miinye akka masaamunaa caccabdi. Waan uffatan hin qaban. Waan nyaatan hin qaban. Ijoolleen dhibirra qulqullaa yaati. Malkan nyaatan qabna jechuu gaafannaa. Hogguu kana uummanni kun tokkoomi. Namni dhalootaanuu ni qaba mataa kana xiqqoo haa taatu. Ani gaafa sana xiqqoo wayyaa humnaatiin qaba. Biraa hin deeme baadiyyaan wallaan dhaqe magaalaa. Xaliyaan hin dhufe beeki gama ichiin dhaqe daabboon harkadhe nyaata kana. Shirkaan tun daabboo kana gootee gurguddoo tana nyaatan. An daabboo tana harkannaan achumatti na. Egaa dalumaa fi dalagaa Israa'el. Baadiyyaa irraa baasanii jechuudha. Egaa maali? Dirreedawaa keessaan jira. Hararii fi Dirreedawaa keessaan jira. Kurfaa callee irraa baasanii Hararii. Eeguu dadhabe. Hin feene nyaata argadhe quube uummatuma kana jira quubedha. Familiyaadha. Afaan hin beeku. Uumaan naaf uumaan hin dalaga. Booda afaan hin beeku. Isaan waamuun ta'ee hay na gaafatanii na ergatanii ilaala riyaal jedhanii qarshii takka naa kennanii waa nama guddaa ta'e amma. Umrii meeqa taata yeroo sanitti? Xiqqaa amata 8 ama 9. Maatii biraa. Egaa galaan na guutuudha. Kumisni harkannaa biyyanii jibbeeru. Ganda. Abbaa fi jibbeeru laateeru. Tole. San booda gara. San booda daayi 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 horiyaa namuu hin qabu. Somaalee horiyaa hin qabdu namuu horiyaa hin qabu. Hogguma la 1933 waan godhan caayaan du'aa jiruu Somaalii guutu. Namuu Oromoo Asiyaa namni caayaan godhin horiyaan bahu. Asli ni maalirraa qaba horri baasaan du'aa jiruu nama kee awwaalu nama kee gargaaru. Akka hooshaan. Achirraa kaati. Achirraa kaateeti zaayida bal'achaa deemti. Bal'achaa osoo deemtuutti horiyaa deemti. Horiyaan tun amma gara iyyuu walgeetti jechuudha. Maaliif waan kanaan dalaguu ture? Ammas nama yaani yoo agartan nama jabaadha gaafatan. Ilaa ammaa tanallee nama jabaadha dalaguu. Dalagaa malee muhandisa ta'e yaani maalayni anumayyaa. Amma gara Maqdishoo deemtanii. Maqdishoo jira ammaa tan Maqdishoo gara achitti booda deemnu booda asitti dhaabee booda deemee deema. Tole. Maqdishoo familiyaa wajji dalagu shirka kontoraata dalaguu turte sanii wajji nuti nama 8 Maqdishoo dhaqne. Dirree Dhawaa irraa. Dirree Dhawaa irraa xaliyaa Ingiliz seenne. Eeyyee. Ingiliz. Xaliyaanii fi Ingiliz lolanii Hargeysaa fi Berbera qabatan. Ingiliz xaliyaanii qabate Ingiliz irraa. Ingiliz as garagalee Keenyaa dhufe. Keenyaa irraa Kismaayyoo seene. Dubbeetu kun jalqaban Ingilizii. Ingilizoota dubbeetu anuu seenanii. Manaa jira kan nuti qorra ijaarre namaaf baatan. Gaafatan. Ammallee ni jira mana tokko qorra eegina galtee bara guutuu xayyaara 2 3 itti bu'uu dandeessi. Hogguu kana achitti qorra ijaarre Ingilizeenee dheessinee Adalee dhaqne. Adalee Ingiliz dhufe. Familiyaa waan jee dhaqaa. Italian familia Italiyaaniiti Maqdishoo dhaqaa jeenisin. Jaarsaa fi bifa qabee Mandheeraa geessee hidhe. Mandheeraa markabarraa Itaaliyaa geesse. Dhala Maqdishoo dhaqa jeessa. Nuti ijoollee gaafa isaanii wajji jiranii nyaatumaa yaanaa marga ammaa nuti waan fudhatu hin jirtu horii qabnaa hin jirtu. Warra nyaata kana nu kennanii bas talbaan huccuu bitannaa riyaalaa bita huccuu gaafa sana bita bas achi Maqdishoo dhaqnee Maqdishoo guura namichi wajji dhaqne kuni fachiista. Xalyaan ministaara askara lama qaba. Tole. Fascista nera, io militare gira. Fascista nera Mussolini, fu re dall'Italia. Indamechuu akka addaan qaba. Nuti Mussolini ittiin golle, Mussolini golle Xaliyaanii dhiif. Xaliyaanii eenyu duuche Mussolini. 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 Mussolini achi Xaliyaanii guuree Maqdishoorraa Itaaliyaa geesse. Amma gaa nuti keetti hafne jechuudha. Nama 8 ijoolleen keenya 8. Ijoolleen Oromoo. Ijoolleen keenya ta Oromoo waliin jirra. Namoota sana yaadattanii? Jibiin immoo jiraan ni yaadatu hundaa'u. Tole hayyee. Moguu kana achitti hafne. Hayyee. Otoo pensionato amata 3 hojii dalane nuun kennin qarshii nuun kennin dhiyaa'an. Maaltu malee amma socho'uun mala dura isaantu nu gargaara ni rafna mana nu kennanii amma jechuun maal goona amma socho'uun nurra jira jechuudha. Isaan yaa'an. Isaan yaa'an yaatan as garagallee ijoollee sana ni mari'anne wajji mari'anne nama biraa argine adeemsaa qabu jinaaleedha. Wajji mari'e afaan beeknaa nu fuule isin amaara jennaan. Oromoon eessa jirti? Oromoon hin jirtu. Amaara amaara. Kottaa nu jaalatte nu beekte fardoon nu barru amaara. Fardoon nu amaara yaani afaan Somaaliin beeknuuni. Afaan Somaalii waan jedhan hambo amaaraa keessa uummata kana. Maqdishoo keessa maqaa hambo amaaraati. Amaaraa achi bu'ate. Amaaraa ni sodaata namoonni sodaata amaaraa gaafatan. Bas amaara nama maqaa hamaan guddifna amaarri. Amaaraan fardoo ilaalee yoo nyaata hin qabne maal itti goona maal dandaa hin qabnu irraa. Hambo amaaraa jedhanii jiru. Hogguu dhufe Muhammad Ziyaan Barre jijjiirre. Amma Kaampii sana. Maal jedhe Kambo Abdulaziz. Kambo Abdulaziz Oromoon duraanuu Maqdishoo dhaqee lolaaf. Tole. Amaara malee maqaa Amaaraatiin jedhama malee Oromoo ka deemee lole gaafate. Achitti egaa kaampii sana Nuti amma isaan weerranneetuma itti hirkanne. Cinaa wal gochaa cinaan dalagachuu jira malee isaanitti hirkanne Oromoo waan itti hirkatanii qabdu badda oguu. Cinqiin jira. Dhugaa. Namuu daldaataa jira deemaa beektaa. Haala saniin gara Maqdishoodhaa seentan. Achi teenyee Hayyee. balannee ani gara isaan seenee uummanni kun boo'ii nyaata godhuu ijoolleen keenya nyaata godhuu Aadam jedhaniini Muhammad jedhaniini Yusuf jedhaniini abbaa biyyaa jedhaniini uummanni kun hundinuu dalagaa boo'ii seene an dalagaa jabduun seene san baaburatti tolchan achitti hin bane duba dalagaa heddumminaan achitti hin bane. Baabura yoo nan tuqan maal tolcha? Wanna jaalate gaama. Ashumaan itti seene gaa dalagaa maaliif godha? Guddachaatiin deema, dalagaatiin deema, amma uummata Oromootiin wal bara addunyaa. Daa'iraan tun amma uummanni Oromoo dhufe jechuudha. Sii dhufa, isaa dhufa, biyyaa dhufanii galaasa guddaa banadhee maqaa kiyyaan. Ochi dhaqanii halkan taaksiin ittuma fiddi ganama tumbi uummata Oromoon qalama. Kiyyaan siin dalaga, ta mangittiin siin dalaga. Meeshaa lamaa fudha, maallaqa lamaa fudhaan. Yeroo sanitti jechuudha. Yeroo sana hin dalagu halkanii guyyaan hin dalaga. Bas uummannichi na jaalatee ati qarabbi na gargaaree maallaqa harkadhee amma uummata alaabaa alaa maaliin dadhabe sha'abii keenya kachi jiru akkatti awwaalu cinqii akkatti baanu Soomaaliin gara warriyaa barbaadan kaafireef. Warriyaa hin qabdu Soomaaliin gaafatan. 1943, 44, 45, 46. 47, 48, 50. Amata 15 booda horii argate Samaali. Bilisummaa. 1960. Afrika walumaa galaanuu horiyyaan illee amata 1060 hedduu Keenyaa, Tanzaaniyaa, Ugaandaa, Maleesiyaa, Nagruma, Aratooriyaa, Ramnuugaa Aratoore gaafatan. Lammummaa xayyaaraa baqatee lammummaa hin duune hin jiru sodiitu jirame. Azurwaanii jedhedaan yoo sossoone niskannaa jedhutis haa sossoonu. Jijjiirama fidna. Akka gammoojjii gola ol kaati, akka gammoojjii gola ol kaati, continua. Aljijiraa jaan ijoollee, naajii nama dura qabnaa. Nuun galaa horiyaa nuti inni kan nama rabbi jee. Oromoo gaafa sana qaraatiin hin jirtu waan hin dhagahin. Manguddoo teenyarraa bahaa fi dhiha Itoophiyaarra guddooraa shaabiin guddoo baay'eessa Harari dhiiroo Hararaa akkana hin dubbatu amma kana matatti katabataman achiin as garagala ummata kana wajjiin maallaqa walitti guura qarshii walitti guura. Mana kana dachii qoteetiin dachii keessa taa'ee mallaqni kun heddummaa har'a riyaala boru riyaala heddummaa allora mana kireeffan isa anaa irra xiqqaa isaan kana jala kana addunyaan xiqqeenyaa meemeerigaa. Katani guutee kan gara addunyaa. Ani yoo wallahi dargate ittiin dhaha hin gaafadhu isaan keessumatti hin darba waan guddoo baqattee keessa kaa'ee jechuudha. Hukuman malah harkadhee mana kireessee mana sanii walitti dhufu nama. Maal qabe? Tattaafata. Future. Fuula dura. Oromoon fuula tokkoon Arabii arge. Isaan nama afuri. Namni afran kun tokkootu Oromoo jedhama. Uummanni kun maqaa biraatiin yaaman yoo bu'eessa yoo barbaadanii agartaa malee ni jira. Oguu kanas garagareetiin gaa yoo hiriyaa barbaanne maqaa kamiin barbaanna as garagalee yoo akkana barbaaduun taatu Mancaa Tuulamaa dhaga'e. Afran Qaloon dhaga'e. Booranaan dhaga'e. Nu waale gosa sun. Gosatti uummanni waliin dhufnu maal goona? Maqaan gosa keessa hin jirre haa barbaannu. Gosarraa ala uummata kana waliin dhufu mala haa barbaannu maqaa kana. Ni kanne haa awwaalamu walitti qabnamoota ni hanne namu kun qaadhutu jiru kun qotu jiru namu wali gaas garagalee nuti nama shan nama jaha Sheekh Muhammad Adam Selsaala jamaa adariirraa bahan jarri kun isa maal yaaliin isaanu maal jaan qottu yaani qottuun agaraani godha numboo entao qottu jechuun nama dachii qottu wantaane jechuun danda'an waliin mari'anii maqaa kan ba'an Afran Qalloon irraa Afran Qalloon Afran Daga Baabbilee ala Oborra Numwaale gosa Mancaa Tuulamaan gosa uummanni fasilee akkanaan fasilan kana goonu abadan maqaan kun Jimaa waliin nuhidha Wallaggaa Jimmaa Hararii Baha Dhihaa Walloo Arusii Boorana ilmaan tokko shanan bareechoo barbaadin jeena shanan bareechoo barbaadu amma shanan bareechoo argane. Akka guddina keenyaatti beeku sanan bareentoo gosa. Bareentoo jinaamiiti nuti bareentoo nu dhalle bara. Afran bareentoo dhalle. Bareentoo fi booranii obboleeyyani majii dhalata. Kasimi achirraa hin fidi gaa guutuu bilbil. Rabbiin na taa'ee jiraa hin fidi. Ogguu kana maal godhan eessaa fidattee kan dubbii tanaati. Nama hedduun nu keessa jira. Akka uummanni kun nutti hin danda'amne uummata huccuu nuu fiduu ture. Sibila nuu fiduu ture. Sukkara nuu fiduu ture biyya teenya gaafa fiduu horriyyaa barbaada. Biyya teenya uummata sanaa dhagayuu barbaadne himuu sirbeeru. Namoota adda addaa kan biyyarraa baqatee garas dhaqu. Hojii dhaqu. Egaa isaanumaa dhufanii wallorraa dhufanii haalanirraa dhufanii wallaggarraa dhufanii naa tokko waan addaan hin qoodnu afaanuma kanaan laala malee godhatee laalumaan. Achitti buutee hojiirraa kakkaayee. Ammaan akkana taanan jenne ani beeku. No. Rabbumaa jecha afaan hin beeku dhiyeessa malee hin jenne tanaan. Rabbiin nachaa'eedha wallorraa dhufanii afaan amaaraa qalaan quraana. Afaan Oromoo hin beekan ammoo isaan Oromoo. Waan jijjiireen beekan kana amma hin gaafadhu. Yoo lantinii guyyaa waggaa wayii dhageessan tahan. Ammoo inni Oromoo jijjiiramaa deem dachiin wahala nyaatan malee wahala hin dubbatan beekaa tana. Anaatiin amma maaltu jira? Professore, dottore, questo qua non serve. Dheengadda waan inni adeemine waa sadii eeggadha. Uummanni kun kan nu loluu deemu nu loluu deema qawwee waallee qaba. Akkasaatti qabannee bira dabaluu yoo nu dhufe qawwee yoo dubbiin nu dhufe bira haa dabaluu dubbiin. Malee kadhaan horiyyaa kadhaan hin argatan sadaqaa. Horiyyaa sadaqaan hin argatan. Diinni gallaqamee horii itti badee itti gubattee ijoolleen Oromoo shamarran Oromoo buugaa fi kitaaba qalamaan rasaasaa jedhanitti fixan. Osoo jarri sun qawwaate horiyaan hin dhuftu jechuudha. Hin dhuftu abadan. Jarri xiqqoo baabare kitaaba fudhatee deemee qawween dhuma jechuudha. Abbaan itti seenuu hin danda'u abbaan keenya usa amaaraa dhufe hin dubbatinaa mana keessatti. Nu komaata jechuudha. Akkami kolaasa afaaniin kolaasa. Afaaniin yoo horii keenya malee horiyaan barbaannu. Namu qoruma amaaraa arraabuu itti jiraachuu. Shantomaan itti beekama jedhe amata 100 horiyaa ta'e guyyaa tokko horiyaa ba'uudha isinii jira. Isin hunda akkasa jedhu abuuyi waan na gaafattan hin jiru waan gootan itti jabaadhaa. Addunyaan irra teessan. Gaafa Maqdashoo turtan gaafa galtee gootota Oromoo hedduudhaa wajjin kan isin turtan. Mee gootoowwan achi keessatti waliin turtanii fi garagaltee qabsoodhaatti waliin seentan. Isin warra carraan godhee addunyaa jiru isaan keessaa xiqqoo osoo nu tuttuqxanii. Eenyu fa'aa wajjin turtan? Ani Elemoo Qilxuu mana kiyya ture. Hiyyummaa isaallee anaa sababatti ta'e malee muramu hijii dhumee jira. Elemoo Qilxuu Abdulkarim Jaarraa Abdulkarim Sheekh Ibrahim Mul'is Abbaa Gadaa. Dhageessanii Mul'is Abbaa Gadaa. Dura jalatanii hedduminaan wal agarree booda uummanni ani nuti itti walii gallee suurii argine barnoota bitanii nama 12. Namni 12 saajinaan dhufe. Hambaa afur qaba asirraa. Namni 12 urdii takka takkaan bu'an, mana kiyya bu'an. Anaa qaamile. Eenyufaadha isaan? Sheekh Muhammad Amaan, Hussein Gaangoo. Yoo keessatti ani haajaan ni baddi. Bal'oo ani hedduu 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 golyoodoo maqaan kiyyalleen hin jiraatin, waan Oromoo sana hedduu dalagee jiraani. Barnoonni kiyyalleen waa barnoota bakka ga'ee miti. Laakiin maaltu na yaadachiisa? Waan biyya ta'ee fi waan achi ta'e addaan baafadheetiin jira. Matuma kiyyaanii bitadha malee mataa namaatii miti, beekika. Beekte, oguu kana cinqii keessa dabree waan kana hedduu na barsiise. Waan ittiin jiru, addunyaa tana yoo hogguu tarkaanfatte takkuma takka ilma dhaqqabda mana. Beeki, taakko takka hoggaana diriirfatte ilma dhaqqabda. An taakkuu dhiisuu hin dide. Uummanni alaa dhufee alawiin firaasha ciibsu sanii na duraa mul'atu, uummanni Oromoo matumaan ol ka'u jechuu musqula qonnee fi nyaata barsiifnee nu galagalame. Dheengadda nu fixanii, nu guban, ijoollee keenya guban. Godaannisa umrii nurraan baane, umrii nam tokko irraan ba'u. Ibidda qaanqee sirra buutu laala, ibidda manatti hidhanii xiyyee qaanqee sirra buutu jettee utaatu. Hunaatti hidhanii ijoollee keenya xixiqqoo guban. Ayyee. Ma'anaan 50 miliyoon, 60 miliyoon, ustaata miliyooni. Uummanni xixiqqaan kun akkana akkana godhu wal gaafannaa. Meetiin maal beekuma malkoo keessanii. Ayyee. Keessa dabartanii beektanii, alhamdulillahi rabbil alamin, uummatuma jiru kan hamaa haa ta'u, hamaa koo hamataa hoo, numaa wal barbaadanii gaafa guyyaa rakkoo. Joohar Muhammad laalame jijjiirama abadan lolcha haa kennanii, miliyoona haa kennanii, jijjiiramu. Maqaa isaallee dha'uu ka biyya teenya kenne hoo. Namumaami magaalaa 8 kenne. Qawwee qabdu umuroon teenya, bahaa dhiyaan qawwee qabdu, nyaata qabdu, dawaa qabdu, waa takka qabdu. Adawwii nurratti guddisuu fedhan. Rabbi uummata keenya gargaaree tuma dhagaan adda. Jaartii garaa qabdu qalanii, ijoollee xixiqqoo qalanii, maaltu nu hafe mee? Isinummaan laalamee, maaltu nu hafe? Maaltu nu hafe yaa ikhwaanii? Nama gad taanee saree taanee. Hayyee, Allah kunu qarni Ifriiqiyaa miti, Awurooppaa kunu Awustiraaliyaa, addunyaa hundeetii haasa'u jiran Oromoo. Mee maal irratti hidhamtanii, bara kam hidhamtanii, hangam turtanii, achi keessa maal turtan? 75, 70tti hidhamne nuti. 5 70 irraa baane. Amata 5 hidhamne. Amata 5 jechuun. Amata 5 isaa too hidhamne. Sababni itti hidhamtan maali? Wal meerachuun gaarii, waliin mari'anne. Namni kuma jeen kute. Ni ala erginee taluge nama 300 ni gale. Anumaa ergetaniiti. Wanta kottan irratti manaa qabdu kunni badaa amma nommadee jira, heddumina magaalaa Nasara manaatitti. Wanni gaafa sanaan erge kanin biyyatti Yamanii amma achi biyya keessaa Nasaraa mani telefoon. Nu wanta lamaan maal mana. Maaliif ala akka ergaman godhama? Barnoota. Barnoota. Adan adan. Adanitti. Maali? Ilmu itu duraanuu hidhame. Maali? Baabu'aan markabaa jira. Kabbaanidha. Adan duru. Bolsa Farankoo jedhan ashuuran fudhatan, orma gurguratan. Mulli elemu kanatti mataa. Ummata kanaaf mataa. Ummata maqaa isaanii ta'uun barbaadan mata ergan. Isa argaa maalalli hedduuma. Hogguutaan isaanii maalalli kun kan siyaasaati. Akkam goona jawwatiin daakhaliyaatiin Itoophiyaan. Hin ergina haa dhufuuti dirree dawaatti haa fudhatu. Hogguu dirree dawaa fudhatanii qabanii ni hidhanii amal tokko hidhan warra gadhiisan. Isaa dhukkubattanu karaa Finfinnee erga jeeleetuma dubbii wal akkasii namni wal dhagaya beektaa afran qalloon akkana taate afran qalloo waddoolee taphaa jiraa jechuu jiraamin bas nu dhufe achi maali dawaa godhee ani Asaafullaa Abdulkariimis ni jira, namni hedduu jira, Abdushakuurii jira, ati namni hedduu jira. Ammaa kana ani bichaa kana bichaami annumaan mari'adha dura osoo dubbii kana goone nama abbaa beekaa taata. Rakkoo rabbi maali kun amma nu qajeelchee akkana taanee ittiin jedhan tiyya. Ammoo uummanni saala harka isaa jira. Saalatti hin arganne. Ani hidhamee warri kiyya na wajji hidhamee amata san intalti hidhan dhalatte ni jirti. Kanadaa jirti, ijoollee afur qabdi. Haati Allah irraa mootuutte dhalaa sadiin qabaan. Gaafa san Muhammad dhalte Soomaalii. Mama Abdullahi dhalte Soomaalii. Uummanni keenya kan hin fuudhe intala guddoo dhalte takka duute. Ani rabbi duuda kiyyaa fi duuda sii walii qajeelchee ijoollee dhalte, ijoollee afur dhalte, ijoollee dhiiraa afur dhaltee jirti. Dhiirti afuriin Muhammadii baratee jira. Abdurrahmaan baratee jira. Ala kullaati waan ani fikiree asii bahe. Amma tanaan taajiibaan godhaman tana. Alatti fagoo miidhinkiin godha. Maali? Kana keessa seenee amma silaa gidduu amata meeqa isaa baase amma meeqa amma meeqa. Islaamaame ati jechuun cinqii Oromoon nama guddisuu yoo fedhe isin jetti. Nuti iyyaannoo isaanii ati jennaa jechuun dubbii sabroo. Ee, waan xiqqaatee jechuudha. La, ati jechuun dubbii sabroo. Isin jechuun Guddisuu. Guddoo. Yaa dubbii guddoo. Ee, ulfeessuudha hedduu godhan jechuudha. Yoo Oromoo laalee akkatti amma ati jennaa dhukkuba. Mana hidhaa gaafa turtan, mana hidhaa Maandeeraa gaafa turtan. 1960 baatii 10 nu hidhanii. 19. Hanga uummata askaraa irraa interrogation mul'atan. Nuni hogguu fixatanii mangistuun nu dhufanii nu qabanii nu hidhan. Jarri kaan warri qeerroodhaa leenji'ee dhufaa jira. Qeerroon kophaadha. Qeerroon kophaadha. Abdukariimii wajji jira. Iyyoo Muhammad Sheekaa jedhanii shanta dubbisaa jedhanii Kanadaa jiranii isaanii wajji hidhame. Shantam shubbisaan Awustiraaliyaa. Nuti hin hidhamne, booda hidhamne baatii 3 isaan irraa. Egaa dhimma tokkotti ni hidhamne. Dubbii irraa fixatanii nutti as garagalanii nu qabanii nu dubbii nurraa fixan fuudhanii. Isin warri achi keessa jiran. La, warra masuuliyaa kophaa baatii 2 booda qabanii dubbii irraa fudhatan nurraa. Isin. Naannoo kophaa la waan kiyya hin gaafanne. Anuma na gaafatanii ana oguu na gaafatan waan nama meeqa ergitanii jedha. Waan inni namaa 300 gahan jedhan. Warra barate malee akkam gootanii askarummaa barsiifnaan jee. Ani du'a galgaa qabu bargaafatiiti hidhaa qabu. Akka biraan ana godhani. Ani waan jeeni yaani nu biyya keenya hojii goonaa Soomaalii irraan barbaannu. Ammallee ni erginaa jee, ammallee ni erginaa. Fitnaan cufatu ijaadhee anaan deemu. Jarri kun wanta keessaan qabu. Ana qabinnaa ofuun jaa qabeetan gara. Du'a irra dabartanii achi jaanii. Jarri san eenyu fa'aadha warri? Baatii 3 olii baatii 2 olii gad na oofanii. Bas qawwee fuudhaniiti ofuu hurruma nageessa baa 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 godhan. An baa duraanuu dadhabee gurri kiyya duudee jira hin dhagayu. Kana kaawwaguu qawwee dhagayu sanuu hin kaa'ani irraa kuman qaban. Bas warra amaan kaan amaartichi kun rahmata ga'uudii isaa jedhan. Ani isaan jeenga na dhiisanii gama beektaa militaaree uumaa Muhammad Ziyaadee uumaa waan jaan qaddaami nomeeri lullaan ala jirtu ishee bitee yaamanii Muhammad Ziyaadee yoo ati ummata kana tokko jeef qeensa jala uffata qabaabde mataan tiira batuula jaan waqti ala jira beekaa guban waqti keenya jaan achiga Muhammad Ziyaadee dhaqee warkuwaan ummata kana birraa gad dhiisu otoo jedhu amata nu bichisiisa dhiiga isaanii baanii Magdishoo akkuma keenya hanga kan fuudhee Magdishoo nu geessan geessan nu jedhani. It was eliminated isi goggootaa deeme. Mahakamaa nu geessanii kurneera ofuma waan jaaniin jarri kun maallaqa Somaalii horii Somaalii kana munaa fudhachuu meeshaa jadiida bitatee margaba irraa buutee haa buutanii ofii nama godhaami xabaqaa godhaa yoo kun isaan godhatanii jaan akkana nama fixuun hin taatu. Mahakamaa jaa achi nu deebisanii mahakamaa nu geessu. Otoo nu boru iftaan jaanuu shuuyimi boru iftaan jaanuu godhii dammoon Magdishoo nu geessa. Achi namuu galmee ijoollee waliin dhufnee waan taasaa ta'etti maatiitti ijaarama abbaan hidhamee amma san. Haati warra keessanii achi keessatti mana hidhaa san seentee mana hidhaa san keessa hangam takka turtee daa'ima dhalte deesse? Amma tokko maali isiin garaa qabdu seentee amma tokko turtee deemte. Isiin amma 4 miidhee garaa deemte. Mucayyoo jechuun dhaga'an. Waggaa isin biraa baate jechuun waggaa dhaganii baate. Mucayyoo geessu kennuun deebite. Miciyyoo keesseeti mana hidhaa deemte. Mana hidhaa deebisan. Tole. Egaa raisa maqabaraa tamaan isiin mana geessite takkaa jira Oromoo akka ijoollee si guddifti warra kiyyatiin isitti geessan. Isin jechuun galeen hidhaa sana achiin gamada faguu dhugaa fedhu yoo dhugaan si jamaa si hin himame waan tana dantaadhaan qaban uummanni keenya hidhaa bas waan akkas laalanii jirtu. Hidhaa tolaachuun hidhaan dhiiraaf tolfamtee beeki kana beeku. Tole, yeroo sanitti qabsoo Oromoo guddoo keessaa reediyoo Maqdishoo ture. Raadiyoo Maqdishoo. Maqdishoo sani waan Ayyuba Bukar. Ayyuba Bukar itti mataa. Tole. Inni Ayyuba Bukar nama sana saajida Arab Abdal Amara ture isa itti mataa. Isaan waan sabaatti rakkisan, waan ijaa rakkisan. Amaarri nu oguu isaan lolee Haile Sillaaseen maallaa qabalee galayyu anama hedduu qabanii maddeensisanii sanduuqa keessa kaayanii galchanii. Akkana nama tokko kawarra Wallaggaa qabanii sanduuqa keessa kaayanii kiiloomeetira 30tti isaa deemu askarri qabee keessaa baasan. Ogguma san paasapoortii kennanii fi Jarman dhaqe. Jarmanitti rasiifa biraan ajjeesan. Mootummaan Haile Sillaasee halkanii guyyaa nama Oromoo yoo argan ni gurguratan. Iyyaaloo jira si qabdee si geessisee gurguran. Lafa aannan qabuu hin danda'an. Ani sanan yoo dhufanii daaraa godheetiin biraa deema malee hin dhiisu ani. Akkan biyyee afaanii guuruu gaafa lamaa kan qabu.